balamtee jirtee obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum jibaaba. Assalaamu alaikum tataan kenna. Akkam nagaa fayyaaji. Akkam nagaa fayyaadha. Jirtaniiji. Beekadha akkasitti yaadu rabbiitti yaadaa beekadha obboleeyyan kiyya. Atumti namatti yaadin cubbuu namatti yaadin hanguma addunyaa tanarra jirtu. Addunyaan ofiifuu jiruun addunyaadhaa xiqqoodha obboleeyyan kiyya jiruun addunyaa ofiifii xiqqoodha. Boruu irraa galta arra duutaa boruu duutaa irraan beektu yaa obboleeyyan kiyya. Nama hanga addunyaa tanarra deemtu nama abbaa feetetti shirasitti hashirasitti yaade atuma kheeruma yaade wallaahi lazii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota Biinii Shaw akkam nagaa qabdanii fayyaadha jirtanii. Jirra isin jecha obboleeyyan kiyya arra maal qabattee teessanii dhoolomtu alhamdulillahi rabbil aalamiin gammachuu gammannee jira baga gammaddanii alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bilaal nu fayyee jira obboleeyyan kiyya Bilaal wardaadha nu fayyee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo haadha wajjin akkatti xaafatu jira yaaboo alhamdulillahi rabbil aalamiin yaaboo baga nu gammadda yaa hordoftoota fi daawwattoota Biinii Showdhaa akkam nagaa qabdanii fayyaadha jirtanii. Jira wallahi alhamdulillah rabbil alamin arra mal qabatte de dolon woni qabatte dufega Bilal fayyee jira kuno nagaan alhamdulillah rabbil alamin fayyee jira jichu jira hada wajjina kan qabatu jira hordoftoota kiyyaga akam jittan nagaa qabdanii fayyaadha jecha wallahi bariin kiyyani gammanne kanaaf obboleeyya kiyyaga insha Allah fayyaa walitti haa dhaabbattu fi ammallee rabbiin balaa irra haa qabu isin jecha obboleeyyan kiyya gara biraatti fuuldura keenya awraan qabuudhaaf mari'achaa jira insha Allah obboleeyyan kiyya amma Bilaal akka nu fayyee ni gartanii dire bargarree ijaan garree fayyaa isaa nagaa qulqullaa'ee haadha wajjin akkatti taphatu jira hunoo gammannee jira baga gammadde yaa wardaa teenya baga Bilaal si fayyee si wajjin akka dursanitti taphatu jemmara wallahi alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa obboleeyyan kiyya insha Allah barga yaa akhi namni waa miidhan dila kanasis eega obboleeyya kiyya ofin dagatinaadha obboleeyya kiyya du'aayin nu godhaadha du'aayin qeeteessanni qeebalamtee obboleeyyan kiyya kunoogaa wardaallee gammaddee jirti bishiidhaa fayyee jira obboleeyyan kiyya kunoo alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin galanna haa rabbiiti warri asirratti Abrahaamaa qabinaa jettanillee Abrahaam qabuudhaaf jechuun mucaa xiqqaa kana amma irraa fixannee jira mucaan nu fayyanii gartanii mire barsheenillee quraanatti nu qaree dawaatti nu godhe fayyee barama Bilaal amma fuulli keenya durigaa akkami Abrahaam qabuudhaaf mari'achaa jira obboleeyyan kiyya kunoo milyoonis biiftuunis hanga wardaa qabdee fidduu minaa kana hana haasutti Abrahaamitti hana haasut jirti. Ijattuun gartuu wardaa aboo ijattuun gartuu Abrahaam wardaa eessatti baakeetti garta biyyoo biiftuu adabaduu yaa miyyoo adabaduu wardaa tanarraa adabaduu gattaa'e wardaan maal si goote wardaa irraa maaluma wardaa dubbataa wanta qoyate waan adibe maal si goote wardaa maal irraa qabdame ifa Abrahaam irraa fudhatte micaamaa miyyoo maa dubbataa waltate haadha ilmaanii adda facaafte bultii isaaniiti. Wardaa naa qabdu malee maaridha aboo rabbi dhabama isaa godhu qaalitti afaan kanaan adabaduu si taa'e yoo teesse taa'uu baannaan ammoo adabaduu yaa akhi sumaaf irra jala adabaduu nu dhiisi miyyoo tana dhiisii wanni ati fiddu hin jirtu wanni Abrahaam warda irraa fidus hin jiru irra booda duraan durii callimnee jirra amma wanni irraa callinu hin jirtu ittiin dhiinnu qarqara warda haa ba'umee Abrahaam kana maal irraa dubbataa oolta bada shafatti adabadhu taa'e hay xiqqollee naman nagaa jeessuun bataa oolta a'uuzu billaahi min shayxaani rajiim bootana shayxantittii qaallittiidha tarabbi adawwiin tattee barlee bishaan buute taateera adawwiin tattee cilee bishaan buute taate jirti ati harraan booda wanni ati fiddee asirratti arbaate dubbataa ooltuuf hin jiru obboleettiitti adabadhu taa'e qaalitti yaa qaalitti adabadhu wardaan dubbatanii nurraa waan nuti nurraa qabdu hin jiru waan dubbatus hin qabdu har'as borus ta'ee miyyoo tana dubbatin wardaa haadha ilmaanii haadha Bilaalee haadha Abdurrahmaanii dhiisi humaas hin goone miyyoon tuni
waa takka sin goone miyyoo dubbataan olii asirra baatee miidara gubbaa baatee yaa dheegalitti dheegalaa quduraadha ajuuzaa fakkaan hayi qollee isiin saarottuun mataan ishee bari yaadduun jaara asirra baatee wardaa qabdu malee naafatti maarreedha gowwaan kiyya gaa nin qaba maarree isin jaamire mee qarqara isii yaa ba'oonni tahadda walumaanuu ilaallamee asirratti hayi haadhan maani nagaan duraan micaa jala miidhatee maraachitee shaarree gumamaa guursite micaa xiqqaasanii ara micaa fayyitee micaa fayyinaanii fi amma ara wardaarra deebitanii mee isintu dhalateeti mee isintu hormaa mee qarqara wardaa dhaba wasaka quduraan maa wasaka isin lachuuti isin abrahaami billee biiftullee mee maarsi goote miyyootun wardaan dubbattina arras borus ta'ee wardaan dubbattina asirra baatanii miidhaan gubbarra baatanii wardaan maa isin goone nagaan maa ishiidhaa guddifattu jirti wallaalla mee asirratti ol baanus wallaalla har'aan booda wardaa tana dubbadhaanii galtanii qarqara wardaa baan bayan dubbataa ootanii waan irraa fittan jirtu wardaa bira jirra mana qayyarrannee jirra bakka manatti hin galle manni asuman ta'a achi taa'u achumaa dhabama rabbii isa haa godhu ta rabbiin dachee garaan galche hayi waluma laalaara bakka isin dhattan nu yalaan baatanii arras bakka feetan dhatanii samii santaartii santan nu yalaan baatan yoo duutanii dhabama taatan malee magaalaa biyya tana keessatti nu yalaan baatan kanaafuu hordotoo fi daawwattoota kiyya du'aa'iidhaan itti leessanii qeebalamtu oromootii wallaahi inshaallah obboleeyyan kiyya du'aa'i teessan taate jirti du'aa'i rabbi urii nu haa dheerasu obboleeyyan kiyya sheekha jabaadha qabna boo alhamdulillah aboo rabbiis ammallee laal fayyaa gubbarraan si haa dabalu sheekha keenya wallaahi fayyaa qulqulluu rabbi si haa kannu ati akkuma garaa kee qulqullaa'ee katti ilmoo xiqqoo sanatti nu qaraatee falfala mana wardaa keessaa guurtee akkasitti dhabama gootee mana fayyiftee ilmoo fayyifte sanitti aboo nu fayyifte rabbi si haa ammallee fayyaa guutuu rabbi si haa kannu ammallee rabbi si dhibamsiisin rabbi hamtuu sirra haa qabu inshaallah obboleessa kiyya qaalii aboo wallaahi waan isin jennullee hin jirtu rabbiin sitti si haa dabalu jechaa obboleeyyan kiyya sheekha keenya wajjin du'aayin teessanii wajjin taate jirtiin nu qeebalamte aboo rabbi isin haa jiraachisu oromootii inshaallah bakka jirtanitti rabbi balaa sirra haa qabu obboleeyyan kiyya gaa wanni inni isinii dhaabu hangama addunyaa kanarra jirtanii namatti shira yaadina wallaahi laziim hangama addunyaa tanarra jirtan namatti cubbuu yaadina yaa obboleeyyan kiyya abbaa fedhe ammadhaa wajji deema abbaa fedhe kafeetan hanga khasiqa waa hedduu agarraa jirra waa hedduu barres waa hedduu garres yaa obboleeyyan kiyya inshaallah waa kanatti naftu abrahaamis wardaa bira galee anumaa wardaa bira taa jeenilleen inshaallah kalmatti ga'an inshaallah jeetuma fudhadhaa beekadhaa obboleeyyan kiyyaa naman jaa arras ta'e borus ta'e naman jaa abrahaa qabuu irraan oollu nima qabnee manatti galchuu irraan oollu sheekatti yaamnetti qaraasisuu keenya ifa galaa beekadhaa obboleeyyan kiyya kun waan takka of duban deebinu inshaallah amma micaan nuu fayyee jira qulqullaa'ee jira meekadhu bilaal keenya alhamdulillah rabbii fayyaa qulqulluu rabbi haa ammallee itti haa dabaluuf micaa xiqqaa kana ilmoo kichaa bareedduu laal ilmoo laalame hambassaa kana micaa ilmoo xiqqoo tana laal nurraa qaxara cabsanii kanee rabbi isaan haa qaxara sana haa cabsu uummata kana kanaafuu yaa obboleeyya kiyya inshaallah fuulu dura keenya walumaaf gallaa inshaallah rabbiin umrii nu haa dheeressu walumaanu gaa obboleeyyan kiyya inshaallah rabbii hamtuu nurraa qabu rabbii hamtuu sirraa qabu yaa obboleeyyan kiyya ofiifuu biyya namaa tan keessatti namni yoo namaa wajji jiraatte malee namni kophaa jiraatu hin danda'u obboleeyya dhuguma feetaniiti wallaahi lazii waa hedduu garuu jira wallaahi nama rakkate namni hedduu garraa jira gaa waa amma haasallee hin taatu kanaafuu obboleeyyan kiyya rabbiin gaa umrii dheertu walumaan nu haa kennu rabbii nu haa jiraachisu inshaallah hanga gaa
فيديو براك بدي الفتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.